Maal maal? Eenyu maal? Fotoon kaasaa fotoon suuraan siti. Haasoo jirti yer. Dawwalu jiran ka. Goga. Ee dawwaluu kana bar. Go hello jinga. Hello. Hello hello. Hin dubbatu. Hello. Hello hello. Fidina kan. Mashaqaa. Eessatti qandiir. Hello. Hello. Dubbiraa waan ta'e. Hello. Meeroo keessa. Nama eessa si hanya? Eessa si kan jaartan ta'e Muka manuma. eeroo eenyu jala muka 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 jala muka jala nyaaf. Jaabir jaartan ta'e eessa si keenya yoo tan ta'e teenya nuu galchiti. Muka jala nyaajin. Hin dhiifnummaa. Hai. Tunis tana tunis gana jea. Barana bishingaan kunis waan tolle. Kahana tana aboo jarrinis wanta nu godhe. Araddaan hundi waa inshuraansii takka fixatte aboo araddaa teenya tana malee. Akka kana taana jaabirii fi fanjiin na gube hoo. Jaabirumaa fi fanjii dadhabne ofirraa. Aboo kami haa dawwale. Alu. Nagaa. Fayyaa haa. Maali jedhumaa akkam ni gara natti ergitee qottee ture ngata. Ee isa abbaa. Fanjii fi Abdalla. Fanjii fi Abdalla. Ee. Maal ta'an? Uummata maraataa footoo irrattis mashakkaara godhanii darda kiyya guutumatti na jalaa furanii qotan bakka hawaa madalagaa xiyyaa. Kafaltii biroo kutanii moo kafaltiin asii kana siin hin jenne? Sanii miti kafaltii bira kutanii kaameera istaandii meeshaa takka nan bishinee guutummaa narraa furanii kutaniini. Meeshaa footoo moo? Meeshaa footoo hunda ani amaneetiin nama guddaadha yee kaayetuma fincaan maaf biraa gabbi guutumatti istaandii jettaa innaa kaameeraa jettaa hunda fuudhanii too kutaniin. Warra mashaqqaa. Duuba Footoo namaa sanii nama kaase akkasuma fuudhanii kutaniin hundi isaaniitu maal jechuun mee kana jechuun amma. Maal isaanii gooti dhiiroo istiin? Ani maaltiin beeka ga'an kabajaatii tiiviin jara kana gahaa jee hayyamee bira kaa'ee isaanis footoo namaa jettaa waanti meeshumaa nan bishinee bakka guutuu isaanii. Istii dirree baatee dhiisee abbaatun. Ani gaa amma saniifuu siitu itti gaafatama gaa ammata isaanii beeka. Naan qabde gaati. An amma saniifuu si barbaadaan deemu jira ammaan tana ooyiruutti ammaan tana achitti kutee naan jennaanin nama gaggaafate naan ammasitti as deemu jira. Meenuma kottu ati numa haasofina. Akkasiiti haa waa hunda siitti gaafata mee dhufi ati hundaafuu si biraa. Ayyoo kottu isaan naaf beeka akkan godhu ati numa kottu. Dhufe dhufe. Ajaa'iba. Aboo jaruma akkami? Meeshaa fuudhanii numaa. Aboo jaruma shaqqaan na qabatee barga. Yaa aboo sababuma Abdullaahi Fanjiitti mashaqqaan meeqa nu qabatte. Sababuma isaaniitti ammaan tana isaanis suuraas galchaa jeeni suuraa biyyee booda galchanii ammaas mashaqqaa biraa suuraa namaa hatanii yaa'an jarsa namaa. Aboo sababa isaanii mashaqqaa aangoo irraa hin buudeema fakkaatti. Irraa barbaadee isaan kana akkaan godhu godhu malee sababa isaanii mashaqqaan meeqa nu buute. Isaan waraanaan hin qaba. Humna baatee addoo tabaanan saniin yoo nu xaaqxaaqiin irra hin deemne anu. Aboo naaf isaan. Haa Jaabir. Oh, maammee hañ, nagaa. Yaala. Yaa Jaabir keenya. Haa. Numa dhufne gaas bira haajamneeti. Harree isaa magaalaa haatee baadiyyaa dhufte immoo ati. Waan jabaateen na fide akkamii waan jabaateen na fide uummata zulmii uummata hattuu hattuu zulmii mana nu galchitee manatti bulchaa jettee nuti kabajaateetiif waan walitti haajamuu nu olleecha manatti galchinee mana galchinee manatti rafisne. Kam fanjii fi Abdalla moo biraati? Uummata ati natti ergite maaltiin beekan uummata zulmii uummata owwaa takka jaartiin qabanii isaan uummata sharmuuta. Akkam? Akkamiin akkamiin immoo Abdalla taatis kun halkan bulcheettee natti ergite. Abdallaa Fanjii. An keessummaa jira jeetiin jaartii dhiisee jaartii dhiira dhiisee booratti as ba'e isaanii hojjaafannee sanuu furaasha gurguddaa kanarra furaasha hunda bottolleessanii turiidhaan. Dhufanii irra rafan wajjin irra rafu jira. Kun halkan keessa ifaan feenu ifaan irraa dhaamsii kan nuti takkaa ifaa dhaamsannee hin beeknu lakkaa isaan wayi ifyaan. Mata zulmiin hatun ifaa ogguun hin dhaamse. Diimaan sun diimaa dheeraan sun Abdalla. uruurtuu akkam seeta. Allah. Ka'eetuma Fanjii malee Abdallaan shakku. Fanjii ijaalli fanjii. Awooti dheeraa sanii siin jee bar daqiiqaa isaa lachuu siif hima gabaabaan sun Haya haya. kun hattuudha darsa guura. Halkan giseen inni lafaa hoo isaa isuma halkan toora sa'a saddeetii kanaan an fincaanii naqa bilaa galgala osoo hin fincaaniin otoo isaanii hojjaa ta'uu irraanfadheera. Haya. Fincaannee oguni fincaanii naqa bee lafaa kee kee ture kan ibsa jiru. Kun jilbana kana kara dheeraatiin deemu jaartii qabatee jaartii irra isaa bakka jaartii gee akkana harkaan qabatu hin dhufu. Rabbi baasee miifi. Maal rabbi baasa akkana godheen beekaa ammoo san dura. Yoo rabbi baase nagaa fi jaabar. Maalti ayyee kuunati maqasaa fi maqasaa hamtuutaa kaayee fi summiin hamtuutaa kaaya osuma mosan nyaata isaanii nyaatanii kasaaraan nu naqini. Awoo kasaaraan isaanii tun taadhaati. Amma ati kasaaruma ta'e gara rabbi si baase galatoomi. Oo maaltiin beekaan jaartii biyyaa hoogganaan gaafadha ajjeeteetiin dhufe ammaan tanaa qinimne jeeti ulee tana jeetaan ammaan tanaa wallahi isaanii jechaan dhufe silaa kaa yoon irmaa harka matatti hin buusaa akkam diimaa tan fa'a guureen lee dhiisu himaa diimaa sun waa jaartii fudhachuu kee bar jaartii. Sani amma kan hin dhiifne ana. Waanuma arku dallaatii kabajaa nama akkam saree hunda kamii mana nu ergita wayi. Abdalla jettee jaabiratummaanuu Abdallaa akkamii sun Abdallaa diimaan sun hattuun saree na sun sanumaatti naa dhiise waanuma arku. Ati immoo tasgabbaa. Maaliin tasgabbaa nama jaartii namaa gudeetu mana dhufu Abdallaa boo jaabir si qatana hunda nu mudee. Silaa wayii tun cufti nu dhufti. Aboo hunoo Kanaafuu maaliif waa dhufe? arku anu. Amma ati tasgabbaa waan hundaa fura. Nagaa Fayyaadha. fayya wallaahi. Nagaa fayyaadha. Atoo baadiyyaarra maal goote? Maalittiin beekasa uummata ati nutti ergite saniitu qonnoo waan eelaa guuranii qotani. Kam? Uummata ati keessummaa bulcheettee natti ergite san. Keessummaa mana lama bulan moo tokko bulan? Ani hin beeku bar Galgala si bira dhufan moo ati halkan? Dhufaniituma na bira bulaniituma darsa guuranii qotan. Ajaa'iba. Akka keetti dhufe hoo? Maaltiin beekan guyyaa tokko bulanii guyyaa tokkicha waan san Ati halkan ariitee fira halkan. Halkan keessa kee bira nariine afaqee nariine bira dhee. Isaas jalaa fudhanii. Guunii fi. Waluma gubbaa na jaati har'a Guunuu qofaan ta taphuudha fanjii numaa gaafannaa. nagaya. Jaartii na jalaatti seenee. Allah Allah Sareen. Allah Allah. Sareen sareen kuduraa zulmiin. Kanaatu hamtuudha xiyya daran. Ayatan Kunnoo huccuu ispoortii hunda ijoolleen itti barattu ni eelaa fudhanii qotaniin. huccuu moo? Huccuu huccuu illee Huccuu ispoortii itti baratu. wayii huccuu qofa. Kunnoo sooftii Eenyu sooftii sila waan Abdalla kana moo fudhanii. fanjiidha dalagaan akkanaa tunoo? Gabaabaa sani moo Maalittiin dheeraa? beeka gurbaa gabaabaa gurraachisanii. Awoo gabaabaa san taatu Maqaa gabaabaa sun isaanii jiyaadha. takka takka Mana addaan hin dhagee beeku. jaabiran. Laa Yoonii huccuu fi ispoortii akkiin san beeka. huccuu ispoortii san ittiin haafa jee fuudhuun dhabu kam fanjiin adda haam dalagaa isaa barra gowwaa gowwaa Na dhagee yoo nama jaabir siin beekami. Warra yoo naa dheessitee biiroon naa dheessitee. aboo namaa ta'an gorraa bu'uudhaaf yoonii sun Siin isilmaan furaa warra Si fuusiseetiin si irra dhaaba. awwa tafisii dhiisite Hattuu anummaatis nutti ergitee annumaa ta'an gorraa bu'uudhaaf tuudhaati kabajaanis hanga qabdi jaabir. akkasi jiiboo Akkana qonnoo laala akkana uummanni akkana nu godhan kunoo. aboota isan laaftuudha numaayi magaalaa bar darsa kaameeraa footootti kaan hunda coron jaanii Ammas waan biraatti jira. Kaameeraa guddoo aboota isan lallaaftuu dhiise ati rabbi jaartii teesse haa baasu garuutu san kafaluun danda'anis kafaluun danda'an dachii irra bakka hojjetan geessan hin qaban yoo haafumaa fi wanta hin dhaqan malee malee. Hoolaa mucaa kana gaa. Nagaa. Aboo wanna nagaa. Taa'ee mee taa'e taa'e hootu. Atis hoomana eelaa fuudhan jechuu bar. Kaameeraa badee dhageenye. Awwa kaameera jara jarata kanatti ergeeti bara. Jaabir keenya kana kabajaa qaba beektaa. Awwa ati galatoomi gurbaa. Awwa jarata maal jara uummata maraa ta'an uummanni sun waan fayyaa qabu isa baran. Awwa bar gawwoota miilluddu dhaabbatu bar gawwaa gawwaa yoo dhalan gawwaan isaanuma. Gaafa otoo sanuu mataa na dhukkubsanii akka rabbittiin kaasa. Kabajuma keetii jecha gaammaa. Edaa nama halkan tokko na fidaan jeeni suuraa sanuun finne bar. Edaa gandumara mana yoo sun isin cufaa ta'e san bulaan jeen edaa gandumara yaa bulan isaan halkan. Kaameeraas jalaa fuudhanii. Anamma kaameera waa takka harka maradheetiin taa'u jira. Wayyaanoo akkam na godhan na dhagee kaa jaartiin ajalaatti seenanii amma isaanii wallaahi laajuu yoon harka laa laa wallaahi diimaa san. Anamma laal amma dhiisi an biddeena kiyya sadhabeetiin taa'u jira dalagaan kiyya sani an maal amma fakkeenyaaf akkaan wani jus ganaadhaan hin beeku wanta. Saganteen kafalamtee erta jaartiin Manni namaa ta'e. manni gowwaadhaati. Footoo inshuraansii imma Numaa jaartiin teessii jirtu Iji. an biddeena kiyya isarra. Akka godheen beekaa duba irraa jiraattu wayi. Yoo ilmoo isaa dhalte hoo. Egaa amma footoo inshuraansii araddaan hundi galchitee jirti. Isaanuma qofa amma sababuma jara lamaan sanitti araddaan guutuun kan galchin taa'u jirti. Footoo bartanumaan nama hunda kaasee guutumatti fuudhanii qotanii sunoo maal isaanii goote. Wannaa saboo. Maal isaanii gootu dhiiroo? Jaabir Jaabiriin baana jaartiin qaban isaan. Hawwi qaban wayi ta addaa tana qaban. Jaartii ta addaa akka qaban ta nama seenanii. Oo maaliif beekna duraan bar duraan uummata Numaa tokko. Barnumaa waan biraa hunda kutanii aradduu ta'an ati kaaseeteen akka qajeeltu hunda footoo isaanii fudhatanii qotan. Wa suuraa moo Takka nafne takka. dhiiroo ta isaanii bakka isaaniiti ta namaa tana geessine jedhanii dhufanii. An maaltiin beekaa amma si biratiin barbaadu dhufeeti amma meeshaa kiyya raanaa barbaadisii beekaa. Ooyiruun dhabame naaf beekamee haa ooyiruu tana laallame. Dhufanii as isaan. Mee isaan kana waraanaan guuruu waraanaan qabu malee Akka isaan gootu kun gaafa. gowwaa bar. Guuruu jettee nu gaafatta waan isaan godhan dila kana osoo gortu. Haa nu haa Walumaan barbaannaa isa. haa mee ooyiruu tana laayinee laalla. Dhuftanii Kunnoo funala. ee laaladha. Namuu meeshaa ta'e laaladha. Atoo si dhuftee Funala tunti jala. Een ilaala gaagana. atoo Isaan isaaniin barbaada malee meeshaan barbaada. Sadan daneelaa fudhe. isaaniin barbaada. Dalli isaaniin barbaada. Aboo Jaabir isaaniin Wah. barbaada. Bakka an kana lamaan kiyya fudhadhe la. Yaa aboo kofoo hin haafaan jee fuudhu Tana laa. kunnoo laata huccuun ispoortichaa fuudhan sun. Ilaallate boo tana fanjiin. Haa maalitti Fanjii ija fanjiiti sun. Haa maalitti hin beekamin. Atoo Mee kiyya gaa Gosa fanjiin nama nagayaa ta'etti Abdallatani. Dubbiin Abdalla Abdalla Abdalla. Abdallaan irra nama boo isaan lachuutu waan gaarii miti. Gaarii miti akkaan namni akkana Leensii malee kaameraan hin jiru kaa Jaabir. Kaameeraa keessaa fuudhanii. Hin jiru laa kaameraan. Torbaatam. Waa torbaatamii. Isa hiita isa isa hiita. Mee amma mee amma kaameraa fuudhanii mee amma fakkeenyaaf maali mee bu'aan kiyya meen. Qoo akkatti Istaantiin ni jirti leensiin ni Amma jirti mee kaameraan boo si hin jiru. dhuftee gurbaa. Dhuftee kunnoo la. Tata saanumaa kofoodhaa bar kaameraa kaameraa bar Jaabir. Kana qofa. Laale haa laale kaameraa hin jiru barbaada. Waan kee harkattee Bakka isaan akka- waan akkaan kee barra xiqqaattullee harkattee barra. Isaan mata faayidaa qabaatu. Qoraan ammaati. Akkaan godhu na beekaa dhiisi isaan. An ammoo hangaan akka kiyyarraa baafadhu hin deemu waan. Bakka maali? Waan godhuu qabnu chaanee wal mari'annaa qottume. Anamma kaameraa kiyya kama ta'u mee qo'ee mee atis. Kana guuri Kaameraa kiyya kama ta'u. Kaameraan kee akkaan godhu na beekaa dhiisi. Saniifuu Ati kaameraa ma kaameraa dhuftee? kaameraa kiyya barbaa fudhadhu malee hin galu Jaabir kiyya wallaahi. Ati si dhuftee gurbaa? Hanqi kunnaa dhufte gariin hin dhufne. Kanammoo Waan hin antee nan beekan isaan akkaan godhu na beekaati. Kanaaf nama Maali biraa irraa jalaa fudhan araddaa abbaa araddaa ta'u anaa ana hota isin anumaa ji'a. Waan gootu siif Gandi. Hey Eenyu? abd wanta Jaabiri. Jaabir si. Jaabiri abbaa gandaa kanaati. Yaa Akkamii? Nagaya. Fayyaadha. Fayya. Nagee qabda? Nagaya. Nagee. Akkami Fanjii fi Abdallan dhufne? Fanjii fi Abdallan waan garre egaa baan waan dhufne. Meeshaa tokko hin finne waan footoon kaasan? Meeshaas waan garre waan finne. Akkamitti? Hin garre. Quban qabdu ati edda asin bulle? Edda garuu as hin bulle. Rakkoon moo? Rakkoon waa'ee fanjii keetiiti haa. Fanjiin kiyya maal mate yaa? Waan footootti haasan ati darsa namaa tokko nan bisne mana. Hatee. Yoo. Fanjiin kiyya waan akkana. Ibeetee jaartiidha. Ibeetee. Beekaati aree. Beekaa dhuusitee. Sababa fanjiitti immoo ati ati har'aan tana biiroo galtee seenuu ta'es. Isii ati bakkuma isaan jiran nutti himi. Ammaatti adiin qixaaxama. Baay'ee Isaan seera. barbaadu. Aboo anaa bulchaa mi kan ta'an? Si bulcha. Qaba isin naa kunoo. Qaba. Qaba qaba. Aboo Muhammad. Yoo. Mee lakkoomsa ati silkiin elaa fuudhan jettee sanii mi? Duwwaa 9. Duwwaa 9. 10. 10. 20. 20 haa. Hello. Hello. Aboo fanji dubbadhu haa. Kaasee kaasee. Yoo darsa namaa san fiduu baatte akka Abdalla jaartii namaa godhee jaartii san ta'e godhuu ta'an arra fiduu baadhu kunoo. Darsuma san fiduu baadhu yoo jaartii teetira haa qabaatte. Maharree naaf isii kunoo gandaa kana naaf bulchaa namaa isiniif bulchaa olii wallaale. Footoo inshuraansiitis fiduu iddanii fiduu baadha. Yoo yoo alaa manaa isinirraa haa qabaattan. Yoo amanuu baatte dhageeffadhu yoo jaartii tantee. Darsa namaa waan atteef akka fedhan ana godhan yaa. Koo yaalumaaf isii. Fiduu baadhu kunoo yoo haa qabaatte saricha firra fincaan. Yaa fanji. Fanji gaddaafaa harka keetiitiin meeqa egaa. Suuraaf suuraaf gandaa baane waatu gandaa baane. Maal maal? Eenyu eenyu? Maal? Fotoon kaasaa? Fotoon inshuraansiiti? Haasoo jirti yer. Dawwalu jiran ka. Dawwaluudha? Ee dawwaluu kanaa bar. Iboo hello jenga. Hello. Hello hello. Hin dubbattu. Hello. Hello hello. Fidin akkan. Mashaqqaa. Eessattu qabdeef. Hello. Hello. Dubbadhu kan to'i. Hello. Meeloo kee kaa. Hello jenga. Jee dadhabeera. Hello. Hello hello. Nama fuudha kaa. Fanji. Haasoo jiranii bar. Dubbadhu kan hello. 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 Hin dubbatani. Afaan afaan qabadhu haa gurguru. Funyaan qabadhu haa. Hello. Diddiboo. Ol harka haa harkatti ol qabna haa. Callifte us. Nama nama biyya laa xiraa. Haa deebisanii boo. News day news day oche oche boche boche moste. Ee bochee usti. Bismillah. Waan hin beekne fuune. Inni ol qabama inni sira. Haasoo ta'etti. Si dubbachuu hin beekne moosa? Si dubbachuu hin beekne. Yoo dubbadhu. Hello. Hello hello hello. Na biraan deemin. Hello. Akkana ji akkana ji oliji oliji. Hello. Bira. Hello hello. Gaddi ati gaddi gaa. Dhaab dhaab dhaab. Hello. Dubbatanii? Dubbatanii? Hello. Warri abbaa addaa. Hay. Maal? Eenyu eenyu warri isaatti dubbatanii? Dhalaa. Jaabirii. Raasuu moo? Raasuu. Ni maali raasuun? Hin ta'u kam? Jaabir wanta kanaan ta'u taa'i. Taa'i silelee Jaabir. Jaabir Jaabir kunis? Taa'i Jaabir. Jaabir dubbatu beekaa? Hello. Hello. Jaabiroo. Jaabir yoo. Bulchaa. Dhageessee akka jee. Maal jee? Hoggattaa himee. Taa'i. Maal jee? Akka jeen dhageessu. Way beekaa. Haa. Inumaa Jaabir. Akka abbaa isaa fedhasa. Jaabir kun maali? Isaa biyya tana bulchaa nuu bulchaa waliin laallaa inumaa akkami raasoo tiyya qabanni. Raasoo qabeetu bara nuu biyya hin jirre. Raasoo qabeeti. Bar tuffii teenya abbaa raddaa. Dhagee akkasii. Nuu bulchaa hin taane isaa bulchaa. Jaartii itti qabee. Tiyyaas qabuu deema namni tantee qabe tiyyaan dhiisuu jechuudha. Akkam jeeli beektaa? Nuti magaala gallee shiftaa taanaan nuti magaala gallaa nuti. Nuti magaala magaala gallee waa hunda fuunee nyaanna. Akka jeera ga'e. Yooni raasuu irraa hajaa qabaatte. Meeshaa deebisii. Yoo jaartii irraa hajaa qabaatte. Lakaasanula yoo hajaa qabaatte. Hajaa qabaatte. Meeshaa fidii. Jaartiin Maaliif taphaa hajaan qaban? jaartiin taphaa. Akkamittiin hajaan qaban? Raasuu irraa. Akkamittiin hajaan qaban? Waay bara amma raafamuun raafamuun kan jiru jechuudha. Hin jiru halkan olii rafaan rafaan bulee jechuudha. Hin jiru inni akkasii raasoo. Haa kaan Hadiyya bilaashiin dhabe. Hadiyya dhabdee raasoo dhabu raasoo. Hajdii warraa fudhate. Saboonni- Raasoo abbaa raddaa fuudhee jechuudha. Akkasii miti meemma. Inni kun nurra godhame moo Abdullahi Fanjiira bulchu jira moo ganda Ganda bulchu jira. Na dhibdeer numaan. Akka goonu siimu haala takka naa dhufe gaa. Falli baa falli maali? Akka goonu ati hin dubbatiin anuma jala deemu waan as godhu godhu. Waan fanjiin godhu Abdalli ni godhame. Waan bulchu aarsaati mi? Ee. Falli baa. Nuuf isaa dawali. Dawwalu. Dawali. Hin beeku kan dawwalu. Bakka yaanu. Nuuf. Nuuf isaa. Darsarraa buufataniira. Buufatan. Fanji. Nu bicha jaartii teenya irraa hajaa qaba. Bara inumaa jaabiru kun. Jaartii ta'ee fuudhee tijaas fuudhee inumaa jaartii lama. Isaan nam tokkoon jaartii lama fuudhanii nuti immoo jaartii akkana lamaan fuune. Har'a wayyaa fi isaan ilaallata. Isaan ilaallata haa. Tasaarra miidhamaa teenyarra miidhamaa. Isaan ilaallata. Tasaanirra dongoramaa Miidhee inni. teenyarra dongoramaa ilaallata. Ee jiru inni akkasii. Jaartii nama jaartii amma jaartii lama jaartii ee jaartii lama dongoru. Nuti immoo isaan dongoru. Dawwal. Maan dawwalle mee kana butti isaan nama maan dawwalle. Ati jaabirii si biran dhufne ganama. Amma nama hin dhufu. Maal jaartii namarraa maal qabinni? Jaartii namaa Jaartii namarraa hin dhorkattu. Haa jaartii keenya malee jaartii namaa tam qoboo baa. Hayi jaartii xiyya fuudhee kakutee nuu raasoo. Jaartii xiyya xidaatee lama lama guutuu xidaatee. Weessasanii mee qoboo qaba qubaan qabu. Ati inumaa eeyiliin qabdu inumaa jaartii isaa tunis. Laala kan masaanuu hin jibbitu ati. Masaanuu maaliif hin jibbu? Masaanuu jibba. Masaanuu Jibbu fedha. masaanuu. Hin fedhe masaanuu yaa Hayi dhalaa masaanuu feetura. Taatee haa ta'u nuti feetee jiru. Ay nu lachuu danda'a kaa maaliif hin jibbu? Ergottu abbaa raddaatti mi bishingaa Yaa abbaa raddaatti. seefinetti fuudha. Bishingaa dhalaan tokko nyaatti mi miskiina malee barnuu feete Malee laal. daanuu abbaa qabeenyaa kana moo hin fedhan ni fedhan. Abbaa raddaatti bulchaa qabdu hin feene bulchaa shanuu ni feete laal. Yaa'u bishingaa yookiin taana mee fuudha. Lakkoofsa isaa lakkoofsa jaarsa keetii hoo Yoo irratti hordofi. dawwal. Duwwaa sagalii. Isaan godhan duwwaa sagal. Hot mee hami duwwaan Duwwaa sagal kan. hana Duwwaa sagal tokko. duwwaa sagal hana Ee hoo dubbisa irra. Jazbaa Akkamiin godha? dawwali. Rammaan tanatu bola qisqisiin. I dawwalta irratti isirratti. ida walte saratti laa jefaani. Ida walte isarratti. Gandanees numaa ganda numaa Wanta kun jaan kadubo. Yaa mu jirti gurra qabaddu. inni numaa jaartanii bulchaa numaa fi jaartanii bulchaa bakka ganda dadhabee. Haa dhufu. Numaa jaabir. Qooqee bar jaabir. Nu lamaan jaartanii lamaan malee numaa Hello. Jaabiroo ol si fuudhu. Achi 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 asii asii. Hello hello. Adura adura reju. Yaa dura reji. Hello. Dubbatu boo. Nama dubbatu. Ol si fuudhu. Us dubbate. Jaabir. Fanjiidha fanjiidha. Jin jin. Taa'e kennarraa. Ana fanjiidhee. Jaartii maa fuutaati maa fuuta. Hin fidu meeshaa. Hin fidu fudhattee meeshaa hin fidu kaameraa. 300 gurguranii miti. Jaartii jaartii teenya fuutee moo? Kunootti dubbadhu. Jaartii teenya fuuteetti meeshaa bitee tanuma. Nuti jaartii teenya fuunee jira laa. Ittiin taasaatis. Abdallah. Abdallah Jaabir. Laa dubbisi jaartii ta'e. Hello. Hello. Jaabir. Uummanni qabee harkaan akka baana kootta deebiin akkootu tuuti jira deebiin. Waqsiin dhayi wallahi. Waqsiin. Waskin dhoo. Waqsiin dhaanii fuf. Dhiisi. Dhiisi. Teenya kan godhu jiran beektaa? Teenya bara matumu jirani. Dhiisi. Way saafiyaa ta'e kan godhu jiran. Inni nama tumeef hin tumu. Nuti eelli qabna. Nuti eelli qabna duraanuu. Jaabiroo. Dhageessee? Yooniif haajaa jaartii irraa qabaatte yoo jaartii irraa ayaa qabaatte jaartii tiyya raasoo mana jaartii Abdallaa Saafiya mana hojjaartii tantee fudhadhu. Nurra dawwalii. Yoo dawwaltee si kaasuun beenu jaartii antee koo fudhadhu garuu. Ee nama eessa si keenya? Eessa si keenya jaartii antee manuma. Eeroo eenyu jala muka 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 jala muka jala keenyaaf. Jaabir jaartii antee eessa si keenya yoo tante teenya nuu galchiti. Muka jala keenya. Hin dhiifnummaas. Hin galchituumi. Silkii kaasuun beeknu nuti. Hin galchituumi. Jaartii tante. An amma silkii dhaamsuun beeku ishee kaadhee hin deemu deemu. Ammuma dubbadhu gurrarraa gabbuunaan carraa keeti. Ee. Hayaa nagayaan galchi deemi amma manatti galchi. Jaartiin jaartii jaartii qabdu jaartii na qabdi. Ishee qabdi jees. Amma galchi osoon si dhaga'u. Taakka. Yaasoo. Wayi. Tiyya kan nagaa saafiya. Yaasoo. Nagayaa. Hin tuqu anis sasaan hin tuqu. Hin shakkinuma. Hin dubbisaanis. Hin shakkin saafiyoo. Mana kan jirti biiroo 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 jirra jaan. Wayi dongoranii fi. Hin dongorre wayis hin dongorani. Hin dongorre jettee us. Wayi Bakka dongoruu. Jaabir kan. Teen dongorre jirutis. Jaabir muka kam jala naa kaa'ette jaartii. Waddeessa warra Mahammad jala kaara. Haa bakka. Teenya galchee. Ee manuma geessatis. Nuti ooyiruu keessaa funee waddeessa keessa jala keenya. Oo dubbisee koo. Hello. Irraanis na karaa. Biraa baay'ee. Galee. Dhiirummaa teenya itti garsiifna nutis. Ee.